jeen inni. Shoof gatii qabuutu gatii namaa beeka. Nama gatii qabuutu gatii namaa beeka. Namni gatii hin qabne gatii wayii beekuu hin danda'u. Nama gatii qabuutu gatii diin beekuu danda'a. Namni gatii hin qabne gatii diin beekuu hin danda'u. Wallaahi hangan amma sii kenne kanaa ol na gaafatte. Gatiin duraan inni kenneefu bar gatii dadhabsiisinsaatii bar. Ta dadhabsiisuutii bar. Silaa kanaa olillee na gaafatte siif hin kenna Bilaal kanarra qaaliidha waan jedhu. Irraa tokko Bilaal ture duuba. Nabi alayhi salaatu wassalaam sahaabota kiyya keessaa nama galata na biraa qabu hunda galata isaanii kafaleef Abbaa Bakrii malee jee Nabi sallallahu alayhi wasallam. Abbaa Bakrii immoo galata inni na biraa qabu Rabbi malee namni kafalu hin jiru jedhu. Nama biroo galata kafaleef jean. Abbaa Bakrii malee jee. Abbaa Bakrii immoo Rabbumaatu waan kafaluuf beeka jee Nabi alayhi salaatu wassalaam. Horii isin agartan san naggaadee Makka keessatti ana jee. Asmaccii Yamanii fi Shaam irraa meeshaa Makka fidu. Ka meeshaa Makka irraa baasee ya Shaam fi Yaman fe'u. Rihlata shitaa'i wassayf naggadee ajaa'ibaa ture Abbaan Bakri yeroo san. Horii san diiniin gargaare. Da'waan gargaare. Beekumsa fayyadate. Beekumsa guddaa hadiisa meeqa beeka Abii Bakri? Hunoo Sheekh Abdalla taa'u jira ulama isin hundi ulamaa'idha. Abii Bakri sahaabaa keessaa hadiisa meeqa beeka? Hadiisa meeqa jedhan hadiisa nama sahaabaa hadiisa muraasa beekurraayi Abii Bakri Siddiiq. Yoon dogoggoruu baadhe dhiifamallee naa godhaa duuba. Abi Hureyraa, Abdallah ibn Abbas, Abdallah ibn Umar, Abdallah ibn Amr ibn Aas, Jaabir ibn Abdillah, Aishaa warri hadiisa haay godhee ceekuufirraa cabsee hadiisa odeeyse warra kana warra nama lakkaawe kana duuba. Abbaa Bakrii faan warra hadiisa xixiqqaa qaburraayi duuba. Maaltu kitaaba kana dila qaraanee bara kaanu keessaa fuudhe? Kitaaba jalaa kaafnee ilaa gubbaa qaraane maaltu bara kaanu keessaa fuudhe? Gurbaa tokko arra itti goreetin bira dabre zinaabuu jedhaniini roobaan jedhaan ani firaa zinaabuu san irraan jirjiire dir dhawaa gaafa jiru booda isin irraati zinaab zinaab maqaan kee rooba jedhe ilaa ammaa roobaan sun jala galee unoo yoo yaacii tana jira ganama kanallee itti goreen bira dabre guyyaa tokko dir dhawatti hoggaadhaan qaraasisee gabbaye sa sheekh ati kitaaba kana maaliif qaraasiftaa jee duuba dubbii akkanaa yoo gaafiin akkanaa si dhufe akka ati gootuu siitu beeka Maal gootaa qaraasifta? Kitaabni itti dalagamaa hin jiru, namni itti hojjetu hin jiru, maal gootaa kitaaba kana qaraasifta naan jedhe. Har'a na yaadachiise bar. Ganama kana na yaadachiise. Ani bar wanni inni qaraasisuuf namni hundi akka kee kana akka ta'uuf hin qaraasisaa jeen duuba. Akka amma ati na gaafatte kana namni hundi akka ta'u si qofaami saniif hin qaraasisaa jeen. Guyyaa tokko darasaa ati qaraasiftu tanarra tafsiirri kun anaaf irra galee naan jeetu. Dhaggeeffadhu bee dubbii kana ajaa'ibaa silaa irra fideetiin dhufa karaatu dhadheeratee firraa dhiiseetu. Darasaa ati amma barsiiftu kanarra tafsiirri kun anaaf irra gale sheekaa jeetu. Sayaa roobaa keenya. Inni hogga san aliif qaraasisuu jira. Ati aliifa qara'u jirta. Akkamitti darasaa ilmii qaraatu tanarra tafsiirri akkamii sii galaa atuu aliifa qara'aa jirta akkamii sii gala yaa roobaa jennaan anaaf irra galee sheekota akkam isaan hiikaa galeef jee ani immoo kaayoo qur'aana kanaan naa galee jeetu. Mee qajeeloo laalaa isin nama kana naggaade caadii naggaade normaal kana hogganaami aliif qaraasisuu jirra yeroo san isaan hiikaa galeef jee tarjamaa Ani immoo kaayoo Qur'aanni kun deemuufiin naa gale jedhe. Oh, rooba tafsiira siitu irra beekaa deemi jee birraa. Akkana hogganaami. Ee dhugaa keeti rooba tafsiira egaa kaayoon Qur'aanaa sii gale tafsiira siitu irra beekaa deemi jee. Hiikkan namaa galuu fi ergaan bakkattii jirtu namaa galuu jidduu sahaabaa ergaa galeef duuba. Ergaa Qur'aanni deemuuf, waan Qur'aanni bu'eef, waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergameef sahaabaa gale. Guyyuma dura shahaadaa qabatan. Wallee bakka tanaa nu hanqate dhiifamallee naa godha wallee asii nu hanqate moo eessaa hanqatee walumaan barbaannameetu. Akkana ture diin kun. Namni hundi qooda irraa fudhata ture. Horii ka qabu horii isaatiin, yaada bareedaa ka qabu yaada isaatiin, ilmii ka qabu ilmii isaatiin, ka ilmillee dhabe walaloo isaatiin Hassaan binu Saabit, Abdallah ibnu Rawaahaa, Ubayy ibnu Ka'ab, shu'araa'u sahaabaa jedhaniini jara kana. Ni beektan isin hundinuu duuba. Hajawta Muhammadan fa'ajabtu anhu wa inda Allaahi fi dhaaka aljazaa'u. Shuuf guyyaa hadiisa akka gaariitti odeeysan Hassaan binu Saabit hin jiru bakka hadiisaa san hedduu. Kana wakkanaami. Hadda Hassaan binu Saabit warra hadiisa waa xiqqoo qaburraa duuba. Meeqa qaballee jedhee dogoggora keessa seenuu fedhu duuba. Kana wakkanaami. Egan kitaaba olii qaqqabuu dhiisee xiqqoo bubbulee akkanumatti afaanumaan waa lallaba. Dogoggorallee seenuu fedhu duuba. Ammoo warra hadiisa waa xiqqoo qaburraa duuba. Guyyaa geeyrarri dhufe. Guyyaa lolli wal seene geeyrarri dhufe sahaaban hadiisaa sun hundi ni dhaabbate. Hassaaniit dhufe du. Hassaan ajib an rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam Allahumma ayyidhu birruuhil qudus. Kottu Hassaan narraa deebisi jara kana deebisaan amma jarri achii walaloo qaroo jira. Uclu hubal uclu hubal jedha Abi Sufyaan faan arabni shu'araa. Kana wakalaami walaloo hoggaa lolli wal seene geeyraratti gadhiise arabni achii. Nama arabni geeyrara beeka. Kottu Hassaan deebisi nabirraa jeen. Deebisaa kenne. Waruuxul qudsi ma'ak Jibriilis si wajji jira yaa Rabbi Jibriiliin Hassaan kana deeggari jedhu. Hassaan maal eegalee dubam? Hadiisa himu seene? Maa ustad? Hadiisa himee hin jee? Tafsiira himee? Siiraa himee? Fiqii himee? Walaloo itti gadhiise duuba. Walaloo. Itti walaloo tanaatu rasaasarra isaan dira kottu jabadhu assaan jeen rasaasa darbatanirra geeyrara kanaa isaan irra waraana jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni hundi bakka qabdii beek, wanni hundi dhiiraa qabdii beek, wanni hundi bakka qabdii beek arra guyyaan ka hassaan ta'e duuba. Kanuma kanaafi Hassaanoo ati hedduu ilmiin beektu hadiisa hedduun qaraane gama boodaa deebi'in jenneen duuba. Wahuma qabuun as ba'ee qooda irraa fudhate duuba. Maaltu si dhoorke ati? Barreessan qalama isaatiin. Namni waa katabu barruu isaatiin. Namni yaada bareedaa qabu yaada isaatiin. Namni qabee ilaalcha bareedaa qabu ilaalcha isaatiin. Namni qabeenya qabu qabeenya isaatiin. Maaltu diin kaaddamuu dhoorke dachiin bal'oodha diin duuba. Maaltu irraa nu agabse nuti agabuu nu godhe duuba. Xufeyl ibnu Amri Addowsi gosa Abii Hureyraati. Abii Hureyraa namuu ni beekatu. Gosa Dowsi. Xufeyl ibnu Amrii jira. Abbaa gadaa Dowsi. Ni beekta afaan ammaa? Abbaa gadaa Dowsii jira. Gosa Dowsi jedhan abbaa gadaa isaanii eenyu maqaan isaa? Xufeyli binu Amrii jedhaniin. Umraan godha jee Makka dhufe yeroo hamtuu Makka keessa ololli hamaan jiru. Ka namni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyyaafatu yoo nabi gaafatu yoo argame hidhamu yoo tumamu yoo ajjeefamu. Maquma isa matuma isa gaafatuu qofaan nama Muhammad ja'an beeytanii yoo jee yakkaa fi du'aaf sunuu si gaadu. Yeroo kana keessa dhufe. Umraan godha jee. Qureeshiin akka namni Nabi Muhammad wajji wal hin qunnamne sallallahu alaihi wasallam akka hafuurri isaa sagaleen isaa hin baane akka namni alaa dhufu umraaf dhufu kun isa wajji wal hin qunnamne akka sagaleen isaa alatti hin baane ukkaamsinsa miidiyaa waan jedhan. Akkanuma kalaami ukkaamsinsa miidiyaa waan jedhan sagalee ukkaamsuu waan jedhan irratti dalagan. Nama keellaa Makka seenu hunda namarra dhaaban. Keessummaa alaa seentu nama bebbeekamaa achuma qabanii gorsan. Yaa abalu, yaa Xufeyli jedhaniin Xufeyli kanaan. Amma gara biroo dheeraa deemuun fedhu. Yaa Xufeyl, anta sayyidu qawmik. Ati abbaa gadaa ummata keetiiti. Nama kabajaa qabu. Nama ulfaataadha. Nuti immoo warri Makkaa diigamnee jirra. Ilma keenyaan nu diige. Mahammad Abdallaa. Ee miskiina wallaahi. Gurbaa keenya Muhammad Abdallaa ka jedhaniin nu diige. Jaarsaa jaartiin diigaman, maatiin teenya diigamte, oollummaan keenya diigame. Rakkoo keessa jirra. Yaa Xufeyl, rakkoon nu mudatte tun akka si wajji biyya teetitti sirraa hin galle hadaraa nama Muhammad jedhan san ittuma hin dhiyaatin, hin dubbatin, namtichi akka nama sihrii qabuuti, yoo takka dubbiin isaa gurrarra nama baate, namuma falfala nama godhe, ufumatti hin dubbisin jedhaniin duuba. Rakkoo moo rakkoo miti? Waa xiqqoon anuma dhagayaa jirtanii mi? Numa zigaaltan moo ni dhageessan? Humaatii mi yoo zigaaltan illee humaatii. Ammoo ani wanni rabbi irraa kadhadhu akka taargaa baajajitti illee taatu duuballee tu isinitti haa maxxansu. Rabbi illee waa bilaashitti isin hin kaasu isinuu zigaaltanii eeni dhageenya jettanii abadan rabbi bilaash isin hin godhu. Xufeeyli kun wallaahi maa zaaluu bii jarri sun na qabanii warri makkaa sun. Namni bar miidiyaan namni si gowwoomsanii beeytaami. Gowwaa na godhanii jibrii jibrii firaasha godhan kun jibrii mo'ami. Jibrii fuudhee gurra cuqqaalladhe jedhu. Akka dubbiin Muhammad kun gurrarra nan baane. Jibrii cuqqaalladhee gurra lamaanuu jibriin cufee gama Ka'abaa xawaafuu dhufe jee duuba. Amma bar Qureeshiin mana galchitee akkasi gorsite duuba. Nin xawaafa jee hoggaan dhufu Muhammad kun inni Muhammad jeen gaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam achumaa Ka'abaa biraa salaatu jiraa jee duuba. Yoggaan achii an as bahe inni salaatu jira jee. Fa'idhaa huwa yusallii salaatan gayra salaatinaa. Ee miskiina wallaahi. Hogguman laalee salaanni inni salaatu fi salaanni keenya adda adda jee duuba. Namni amane wayii jecha qofaan nama yaama. Hujiidhaan yaama duratu. Yaaminni gama Rabbii yaaman hujii lallaba qofaami. Hujiidha. Hujii teetiin nama yaamta. Addaa'i saamit jedhaniini. Yaamaa gama Rabbii nama waamu kan dubbanne jedhaniini. Waamaan hin dubbanne kami? Akhlaaqa, adaba, naamusa, hujii bareedduu jechuudha. Daa'ii saamit jedhaniini. Daa'ii cal'isaa jedhaniin kan dubbanne duuba. Daa'iin lallabaan akka kiyyaa kana duuba. Kuni yoo fedhe hujiinsa ir'uu ta'uu mala. Yoo fedhe zeeroo ta'uu mala. Rabbi zeeroo nun godhin duuba. Addaa'i saamit ammoo daa'ii jabaadhaa beeki duuba. Daa'iin callisaa kun hujiidhaan, hujii bareedduun, haala amala bareedaan, mu'aamalaa nama wajjiin hariiroo bareedduudhaan daa'iin deemu kun nuti hundi godhuu dandeenya duuba. Kuni sheeka qofa laalchisu duuba. Salaatuma inni salaatutu salaata keenyan faallaa ta'e jedhu. Way ajaa'ib! Maal salaanni akka bareedu! Xufeeyli duruu qabamee barma qalbiin isaa ka Qureeshiin akkasii itti laffaatee hiraata itti gootee hiraata irratti itti haasoyte sun duruu qabamee beeke amma. Hujuma bareedduu nabiin hojjetu saniitu isa qabe. Sayaa Xufeeyli ufiin jeje sa'ani nama guddaa jaarsa biyyaa nama dhiiga namaa haasawee walitti araarsu gumaa kafalchiisu dubbii namaa wal'aanu nama aqlii qabu hayyuu ani nama sani maali wanni jibrii gurra na cuqqaallachiisu yoo namtichi kun waan bareedduu dubbate irraa hin qeebala yoon inni waan fokkattuu dubbate irratti hin deebisa je'ee jibrii fuudhee Maaltu gurra na cufe? Namni bar hoggaa polotikaa afuufee si dhawe guyyaa adii horii loon si godhatu. Mee ati jaarsa gurra cuqqaallatu maal jettaan mee ati? Mee ati mee namni tapha nama dalagaa miidiyaa miidiyaa Qureeshiti yeroo san olola ololli olola laafaan seentu. Guyyaa adii maraataa si godhee gaafa si magarsee eegee loonii si dhaabatu. Shakkii takka godhin beeki kana hundaa'u jedhu dura bu'ii beeki. Qophaawi. Namni gaafa sitti hin magarsin duuba. Maaliif hin gurra cufadha nama aklii qabu jee gurra irraa baase jee. Fa'aballaahu jee duuba. Rabbiin ni dide jee Qureeshii akkasi na cinqe malee Rabbiin ni dide akka jechi isaa gurra kiyya seenu malee ni dide jee Rabbiin. Gurri isaa jechi gurrarra na bahe bira dhufeeti yaa ergamaa Rabbi a'rid alayya al-islaama jee duuba. Mee ati maali dura islaamummaanu maali? Mee narra fidi islaamummaa. Nabi alayhi salaatu wasalaam achirraa fuudhee deemeenii shahaadaa islaamummaa irra fidee kunoo islaamummaa jechuun tana akkana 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 fashahidtu makaanii achumattiin ashhadu an laa ilaaha illallah jee jedhu yaa ergamaa rabbii qureeshiin akkana naan jetteetiin jibrii gurra cuqqaalladhe rabbumaa fedhii isaatiin jecha kee gurrara na baase saniin rabbi na fayyade yaa ergamaa rabbi arsilnii ilaa qawmii jedhu Bakka tanaaf hin deeman alaali duuba. Jaarsi amma shahaadaa qabate kun maal je'een yaa ergamaa Rabbi ummata keenyatti na ergi jee duuba. Sagalee amma na ergiin tun diin kanan itti geessa biyya tiyyatti na wakkalii na ergi jee duuba. Yaa Xufeeyl ufiifuu amma shahaadaa jette maaliin si erganii maaliin deemta? Mee dubbii tana laali ati. Dhiira mee laali ati mee. Maaltu kitaaba dila kana qaraanii akkana nu godheen tanaaf hin siin jaatu. Maaliin deemuu deema? Hayaa deemi yoo amma nabiin jee sallallahu alaihi wasallam maaliin deemuu deema? Maal himuu deema? Yaa boo namni waan takka jaalate waan himuu dhaba. Jaalala wal uf keessaa dhabne na fakkaata malee namni waan takka jaalate intala takka jaalate halkan wallisaan bulu. Wallisaan buluu jiran. Walaloo katabaan bulu. Way morma sii dheerina. Way funyaan jechaan bulu. Katabee eessaa fide katabbii san? Ni qara'e. Namni waan jaalate waatti hin dhabu. Bakka kaa'uus hin dhabu. Waan je'ee faarsus hin dhabu waan jaalate. Wallee nuti numa hin jaalatin na fakkaate diin kana duuba. Tanaaf waan jennu dhabne duuba. Sin ergaa waa xiqqoo suuraa sabbihisma rabbika dhaala akkana irra allimuu akaakum jee nabi xiqqoo obboleessa keessan kana barsiisaa jee akkana labbi labbii godhanii nin deema biyyi teenyatti na ergi jee bar. Miskiin. Darasaa Bukhaarii Muslim qaraate aboo biyya teetitti deemii du'a da'waa godhi jee kadhadhee dadhabee asiin Jiizaanii fi Yamanii fi Baharatti na harkaa kutte duuba. Kadhadhee dadhabee. Dhaggeeffadhu nuti keella irra jirra. Dhugaan si hima. Keella Dirdhawattiin amata 27 ol Dirdhawaan ture duuba. Keellaa namni asii bu'u kun hundi irra ba'urra jira ammas ginni kiyya duuba. Abadan namni guyyaa muraasa fuula kiyya dura odoo hin teenye achiin gadi hin dabru duuba. Akkanuma garaafi. Guyyuu keessummaan qaraayisa. Guyyaa tokko maaliin jee isaa kitaabiin an qaraayisu kun guyyuu darasaan tiyya. Maaliif arkaana islaamatii fi arkaana iimaanaa bira hin dabarre jeetiin guyyaa tokko taa'ee of laale duuba. Namni kunoo Bukaarii Muslim illee numa qaraayisa. Ani guyyuu arkaanuma islaamaatiin qaraasisaa jee laale duuba. Sa edaa darasaan tiyya tun baraariidha edaa. Edaa torbaanuma tokko miila na bira cabsattee kutti duuba. Edaa baatii takka taa'ee kun kuta. Karraa dheeraa ama tokko ta'a. Ahaa. Edaa darasaan tiyya guyyoo haarawa. Tanaaf kitaabni kiyya edaa arkaanul islaam irraa ol siquu ila ammatti arkaanul iimaan waa arkaanuma islaam qofan qaraayisa duuba. Baraarii keellaa san gubbaan jira duuba. Darasoota tokko tokko hoggaan argee dubbisa nama natti hoggan akka laale na bareedu. Nama fuula isarraa waa na- waa na- waa fuularraa qara'e aboo eessaa dhufte akkanaa hin dhufe garam deemta garam deemtaa tana namatti hin himanii beeki gaa. Ee lakki biyyuma tana lallaala jedhe mee maal laaluu deemta mee eessa laalta mee an eree wal beeyna wal beeynaa mi an nin beeka duuba. Yaa boo karaa deemtu kana hin deemini waa takka wanni ati fiddu hin jirtu yaa boo biyya teetitti deebi'i. La'an yahdiya Allahu bika rajulan waahidan khayrun laka min humri na'am. Guyyaa san booda namtichi san hin argu ganaa. Olis hin deebine numa kutee beeka.